garaagarummaa warqee biyya fi garaagarummaa warqee biyya keenyaa fi biyyoota namaa gidduu jiru sirriitti waliin ilaalla. Haa ta'u warqee giraama meeqa yoo bitanne irra gaariidha gallee biyyatti gurgurachuuf. Warqee asii binnee gallu kana hii gurgurama moo kaannee ma booddee yeroo nu dabbare ganna kan jedhu hundayyuu keessan beeksifachuu barbaadan akkamitti akka YouTube keessan beeksifachuu dandeessan asumaan isinii dhaamu barbaada waan Yo yarka kun assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ashama jira jirtu baga jiraatanii dubbii jajjabduu sadii wajjin ilaalla viidiyoo kana obsaan naggeeffadha. Viidiyoon dheeressu daddafeen dubbada jechuudha. Obboleeyyan kiyya warqee garaagarummaa warqee biyya fi garaagarummaa warqee biyya keenyaa fi biyyoota namaa gidduu jiru sirriitti waliin ilaalla. Haa ta'u warqee giraama meeqa yoo bitanne irra gaariidha gallee biyyatti gurgurachuuf. Warqee asii binnee gallu kana hii gurgurama moo kaannee ma booddee yeroo nu dabbare ganna kan jedhu hundayyuu waliin ilaalla jechuudha. Viidiyoo kan like, share, subscribe godhaa. Akkasuma immoo namoonni YouTube keessan beeksifachuu barbaadan akkamitti akka YouTube keessan beeksifachuu dandeessan asumaan isinii dhaamu barbaada waan ta'eef obsaan viidiyoo kiyya caqasaa isiniin jedha. Egaa waa'ee warqeetti yeroo deebi'u yeroo ammaa kana warqee biyya Bahreeniiti kan namni barbaadaa jiru. Maaliif laata tarii warqeen biyya Bahreenii kan biyyoota biroorra maaliif namni jaallate kan jedhamullee waliin ilaalla jechuudha. Obboleeyyan kiyya asirratti waan isiniin jechuu barbaadu warqeen biyya kamiyyuu warqeema garuu wanti kan biyya Bahreenii caalchisee mul'isee jiru diizaayinii isaan ittiin hojjetanidha. Diizaayinii babbareedaatiin haalanni warqee fakkaatee bareeduun hojjetaa jiru. Warroonni akka warqeen Suudii Dubaay immoo xiqqoo ishee makaa adii kana qaba warqee namatti hin fakkaatu. So kanumaaf kan namni warqee Bahreenii maratachaa jiru malee warqeen biyya kamiyyuu warqumaa wal hin caalu isiniin jechuu barbaada. Warroonni warqee biyya Bahreenii malee jechaa jirtan feetan Dubaayis ni jira, Suudiis ni jira, achis bitachuu dandeessu. Garuu wanni isinii dhaamu barbaadu warqee giraama meeqa yoo bitattanidha kan isin galtanii gurgurachuu dandeessan. Namoonni baay'een warqee mata'eef bitate takka boorsaa keessatti baadhate gaafa inni lagagee gabbaasee gataa jira. Nama baay'een beeka. Warqee bitanne jedha gaafa bitatu. Warqee bitanne jedha. Waggaa tokko waggaa lama booddee laqaqee hinnu warqee miti birrii baay'eetti baasee biteemmoo. Gaafa warqee bittanii ofii keessaniin akka argitan warqeen bitina. Warroonni Arabaa jin deemtanii Araboonni mana warqee sirrii beeku waan ta'eef isin geessanii seeraan warqee ta'uu isaa ilaaltanii bitachuun keessan baay'ee maraxamaadha. Sayyuu immoo warqee giraama 21 gadi yoo bittan galtanii gurgurachuu hin dandeessan. Maaliif hin laqqaqaa warqee sirrii miti isinirraan bitanii jechuudha warri biyyaallee. Warqee giraama 21 ol yoo bitattanii gaafa galtanii isinirraa bitu jechuudha biyyatti. Kanaafuu warroonni giraama 21 ol bittan baay'ee tokko bareedaadha. Warroonni giraama 21 gadi bitattan kisaaraadha. 18 20 19 warri bittan gurgurachuu hin dandeessan. Warroonni 20 illee akkasuma gadaanaadha. Giraama 21 ol sana olitti galtanii gurgurachuu dandeessu jechuudha. Haa ta'u garaagarummaa warqee biyya keenyaaf warqee biyya namaa gidduu jiru maalidha kan jedhu waliin ilaalla. Obboleeyyan kiyya warqeen biyya namaa kuni dhugaa dubbachuuf ana baay'ee nan gammachiisu. Hedduu takkanatti hin tolu. Garuu mastaawwashaa dhuunfaa keetii waan takka dhoksitee of harkatti qabachuuf yoo bitatte hedduu takka bareedaadha. Maaliif fakkeenyaaf yoo birrii biyya kanaa minda majjii lama sadiin bittee warqee kana of harkatti qabattee teesse birriin biyya kamiyyuu wal dabalaa deema malee gadi hin bu'u waan ta'eef yoo of harkatti qabattee teesse booddee jechuudha gurgurachuu dandeessa birrii ol kaatiin ol kaa'ellee sii dabala waan ta'eef. Akkuma beektanii biyya keenyatti immoo yoo galtanii warqee gismaa lama qubatti godhattanillee warqee qabdii maariidha. Namni waanuma arge namaa fursa jechuudha. Garuu warqee biyya namaa kana yoo fuutee galtee
kaattelee namni warqeedhaan jiru aartishiidha namnidha jedhu so kanaafu waanuma qaban hunda nama beeksisuurra namatti himachuurra osoo warqee biyya namaa kana bitanii akka mastaawashaatti of marka kaa'ataniyyuu baay'ee bareedaadha warqee biyya keenyaarraa jechuudha. haa ta'u warqee biyya keenyaa yeroo ammaa kana uffachuun baay'ee tokko ulfaatee jira. maaliif haalli nageenya biyya keenyaa baay'ee waan jeeqamaa ta'ee fi namni nafsee isaan ol lixee gabba'uu sodaataa jira. dhugaa dubbachuuf namoota warqee kaatanii deemuu sodaatanii gurguran hedduu isaaniin beeka. dhuguma immoo warroonni ganaa warqee biyya keenyaa bitachuuf teessan haalli biyya keenyaa ulfaataadha. warqee bitattanii kaachuun lubbuu keessaniif ni sodaachisa. biyya arabaatii galte jennaan namni kanaafuu warqee giraama 21 gadi hin bitatina. warri giraama 21 gadi bittan kisaaraadha. biyya yoo zim jettaniituma kaattan malee biyyatti gurgurachuu hin dandeessani. kanuma isin jechuu barbaada. warroonni immoo warqee biyya Bahreeniitu warqee biyya hundaa caala jettanii diizaayinii isaan ittiin miidhagsanii hojjetantu caalchise malee warqeen biyya kamiyyuu warqeema isin jechuun kun dhaamsa koo isa guddaadha. warroonni keessumaa gara Wallagga lixaatti galtanii warqee bittanii kaachuun nafse keessan dararuudha. yoo danda'amellee yeroo ammaa kanatti jechuudha warqee biyyoota namaa kana haala biyya keessan keessaa isintu beekaga. ani bakka jireenya koo haala jeequmsaa fi nageenya jiru ilaalchiseeti kan dubbachaa jiru. keessa gara Wallagga lixaa dhugaa dubbachuuf bara kana warqee kaachuun baay'ee ulfaataadha. ni beektu jedheetuma yaada. yoo danda'amellee warqee biyya namaa kana bittanii isa orjinaalii isaa jechuudha giraama 21 ol bittanii of harka kaa'attanii booddee yeroo haalli hundumtu tasgabbaa'ee jedhe feetan gurgurtanii warqee biyya keessanittis deebiftanii kaachuu dandeessu. garuu yoommoo zim jettaniituma amma warqee biyya keenyaa bittanii kaachuu dandeessanii boodanii warqee ittiin bitadha jettanii yoo birrii achi ol keessanii birriin ol hin taa'u jechuudha. maaliif hin babbada waan ta'eef booddee immoo hawaa afuu dandeessu waan ta'eef warqee biyya namaa kana akka mastaawashaatti yoo bittanis rakkoon qabu. booddee galtanii warqee biyya keessanitti deebifachuu dandeessu gurgurtanii isin jechuu barbaada. garaagarummaan warqee biyya keenyaaf warqee biyya namaa kana gidduu jiru ani dhugaa dubbachuuf haalli nageenya biyya keenyaa ulfaataadha malee ani osoo warqee bitadhee warqeema biyya keenyaan jaaladha. garuu warqee mayyuu hin barbaadu jechuun bari waan waa ofitti naqanii of agarsiisan kun darbee jira. namni nama gaarii jechuun nama jireenya isaa hojii isaa mo'atee buluudha malee nama waan qabu ofitti naqee agarsiisaa oolu miti. barri waa ofitti naqanii of agarsiisan afeera. osoo waa ofitti naqeetanii nama waa qabu fakkeessa jette haalli biyya keenyaa ibsitti neegamu. waa qabdi jennaan ija fuudhee gadi si baasu hin beektu. jireenya keetti qabeenyuma keetu namsee keetti rakkoo fida waan ta'eef kanaafuu adabattee jiruu keef jireenya kee mo'attee tattaaffattee buluutu irra si baasa. waan qabdu gadi baaftee qubaaf mormatti naqattee nama agarsiisurra. so kanaafuu warqee biyya namaa yoo bittanii galtanii akka mastaawashaatti kaatanis bareedduu isin jechuu barbaada. gurgurachuu waan feetaniif giraama 21 ol yoo bitattan hedduu takka bareedaadha. waa'ee warqee kanumaadha. kanuma isin jechuu barbaada. kan biraa waan isin jechuu barbaadu warroonni yuutuubii keessan namoota jajjabaa nama meeqa jechuudha namoonni asii sa'aatii guutuuf waa hedduu aarsaa guddaa kaffalaa turtan yuutuubii irratti. garuu gaafa biyya galtan nama guyyaa tokko as ba'ee viidiyoo irratti waraabuu dhibe. asittuu akkanatti aarsaa guddaatti kaffalaa turtanii itti taabaa turtanii erga irratti hin hojjenne maaliif kana hunda dadhabuun kun gaaffii guddaadha. warroota biyya galtan tokko keessan maqaa isin na'uun barbaadu. warroonni ammas galuuf teessanillee akka isaaniin ta'inaa isin jechuu barbaada. maaliif yuutuubii kana sa'aatii guutuu seera guutuu aarsaa hedduutti taabdanii waa guddaatti kaffaltanii yeroo hirriba keessanii gubdanii yeroo nyaata keessanii dhiiftanii arrammoo gaafa biyya galtan achi buuteen keessanii beekamu. dhaamsi konni guddaan galtanii fakkeenyaaf maatii keessan keessaa nama miidiyaan jaallanne jiraata. abbaan manaa keessan haa ta'u yookiin immoo maatiin keessanis immoo isinitti fakkeessanii isin dhorkuu danda'u. maaliif miidiyaarra nun agarsiisni atilee miidiyaarra hin bahini saantibii achiin dhufu nutti ta'aafu dur immoo isaan si guddifni waa hedduu haasaanii nama harka balleessuu danda'u abjuu. garuu wanni isin gochuu qabdan yoo dhuguma maatiin keessan isin hirkatti jibban abbaan manaan keessan isin hirkatti jibbee nama isa hojjechuu danda'uuf hin kennitanii
nama dandeettii waa hojjetuu danda'uuf kenna. Baattaniin taa'ina aarsaa guddaa itti kaffaltanii maaliif jiru keessan bilaasha gootume. Yoo nama isinirra fooyyee qabu hojjechuu dandeettii qabu tokko laattanii namni sun hojjetee jijjiirame garbor yoo waan kanaan guddate tokkoffaa seenaa keessan dubbachuu danda'a. Lammaffaa immoo isinumtu deebiftanii nama sanaa wajjin hojjettanii fayyadamuu dandeessu yoo namni sun waan gaarii hojjete jechuudha. Guyyaa 2-3 bira dhattanii viidiyoo waraabdanillee isinis guddachuu dandeessu, YouTube beeksifachuu dandeessu yoo namni sun guddate. Kanaafuu warri hojjechuu hin dandeenye nama hojjechuu danda'uuf kenna. Keessumaa warri fuutanii biyyatti galtanii akkasumaan irra raftu baqa. Irra rafnaa YouTube namaa kennaa yoo